Ashamaa lammii koo kan keessaa fi alaa, biqiltuu dhiiga koo naaf madda jaalalaa. Sodaachisaa diinaa jabaa akka shimalaa, miidhaa dhuunfaan qabnu miidhaan kees na laala. Ati na jaallachuufan durseensi jaalla. Waliin nu badhaase waaqni dachii bal'aa, inaaffaa diinotaa ilaalcha jajallaa, numa tura malee haqni abbaaf gala, irratti mudannee hidhaa fi kaballaa. Oromoo awwaaluuf qotatanii boollaa, deebisneen duuchinu jarumattuu waalla. Irbuu waliif seennee waliin seenaa laalla. Imaanaa nyaannee sintaan wallaalaa, gumaan wareegamtootaas harka keenya laala. Kottaa tokko taanee hin adeemnu faallaa, humna tokkummaatiin gumaas ni kaffalla. Gochaan diinaa baay'ee garaa nama raasa, meeqat ilmoo dhabee maal lolaasa. Abbaan barsiifachuuf bitee fi irsaasaa, ilmutuu baratuu hargee hacuuccaasaa, dhugaa jiru imeel lammii koof baasa. Gadheen qaanyiin beektu silumaan ajasaa, yaada isaa arganii hajjeessan rasaasaan. Maatiin sodaa jaraaf qaqqabee asaasaa, namatti matu dhabee duuma mucaasaa, waboon obsi jedheen gumaa nutu baasaa, miidhamee nafuuti keenyumaa miidhaansaa, gumaan makee tokkoo 10 nan baasa. Rasaasa qabadheen kakadha kakaasaa, ija kee duratti lubbuu keessaa baasa. Yaadaan hin dhiphatin qabaadhuutii obsaa, gumaa isa du'ee kan jirutu baasa. Oromiyaa biyya koo biyya odaa shananii, biyya argama bunaa kan dammaaf aannanii, soorata biraas ta'ee gosa akka midhaanii, sirratti oomishamaa gosuma gosaanii. Biyyi koo Oromiyaa biyya jannataati, badhaasa waaqayyoo boonsaa lammii kooti, biyyi namaa hundi kamtu siin madaalti, kanaaf hin dhaadadhaan anaan nama rarti. Kan ilaallaan toltu keelloof magariisaa, mukkeen gurguddaafaa kan akka birbissaa, baay'ee isaan si jaallas ilaalee sin quufu, afshirsin booji'u hamtuun kamuu dhufu. Falmii keetiif jecha ilmaan meeqa dhabnee, jiraachuu dadhabnee bineensa ammannee, falmii haqa keenyaaf dullaadhaan reebamnee, kaanis lubbuun ba'ee biyyarraa godaannee.